Koi suutu suutu. Koi dapat. Koi. Kamera editing jabat dulu. Asenat. Koi, kana isa lafa isa tiris. Sen. Sen. Koi shisa. Ata sen, shisa sen tu koi. Chof, chof. Koi sen tu dur. Senat, sen. Sen dur om tunjiru sen. Amma yoo jennu karaan hin jiru daandii cufaadha. Inni boodadha amma nafsee. Waan tokko jettee hamurtuu amma beekee. Sagalee kan nasaati. Gaaffii gaafadhu qoy gaaffii gaafadhu. Gaaffii gaafadhu turtii dura keessatti maal akka ture waggaa meeqa akka ture haala laashii waan tokko tokko. Tolasaan eera kee. Koo jedhin tolasaa dhufe. Kootti. Nagaan dhufuu keetii baay'ee guddaa gammannaa turtiin akkam ture? Kootti. Galata Rabbi gargaarsa isaatiin gaarii. Nutis illee haaluma gaarii aan seenne maatiin isii obbolaan kee muluu nagaa isaanii si eegdu. Ati nagaan dhufuu keetii hedduu Tolasaa gammannaa. kootti. Kootti achi. Achi deemi. Yaada tokko yoo guutuu gammachuu guuttameetiin jira galata. Kootti kootti tolasaa. Kootti achi deemi. Tole kootti. Jaalanne gaaffii ani gaaffii tokkicha sii qaba. Tolasaan biloog na goote jedhee ture. Mee achirratti akka yaada kennitu mee ifa godhee gaaffiin qabaan jedhu jira. Obboleessi kee. Eesseera. Kootu kaatolli. Maal horee nama koo jira. Baga nagaan nu. Tolli. Mee jaalanne yeroo tokko YouTube irratti na haasofsiiftee turtee naan jettee turte maal ture mee yaada sanii ibsime. Maal ture yaadichi isaame maal siin jedhan? Daa'iman qabaa fidee dhufuutti nama raree maal godhu? Maal jetteen atoo deebina ati deebistee maaliin? Ani kanan beeku waan inni siin jiru siin qabu. Akkuma gootetti bareedu. Haa keessa jirti. Inoo achi jiru. Isaani. Inoo isaanii. Eeshi jaalanne maal yaaddetti mee akkas jetteen yuutuubicha irraa wanta fayyadamte qabda? Yaa'u biraankidha wantichi wanta dhugaa osoo hin taane garuu immoo biraankicha sana namoonni baay'een waa baay'ee barachuu danda'a. Sababa sassaniitiin obboleessi kee immoo yaada akkamii naa qaba laata kan jedhudhaan jechuudha kanan biraankii godhe. Yaadichi namoota birootiifis barnoota ta'a jechaadha. Yaa Turteen waggaa meeqa achi turte? waggaa 6. Waggaa 6. Immaam mucaan keessan turtii waggaa 6 biyya alaa turtee nagaan biyyatti galuu isaaniitiif maal jettu mee? Yaaddoon isin ishii yaa qabdan maal ture? Waggaa 6 kana keessatti. Ol dabarsaa isaan. Achi isaan uummatni dhaabbadha jechuun yeroo qophii irreechatiif taasifamaa jiru waan ta'eef karaan baay'ee rakkisaa fi sodaachisaa ta'e keessatti jaalaneenis bara kana keessatti guyyaa eebbifamaa kana dhuftee nu gidduutti argamuu ishiitti nutis waan ni galannaa ga'unnaa baga nagaan dhufte baga nagaan seenne. Baay'ee galatooma seente baga nagaan dhufte. Eshi gara keekii muraatti dabarra isii kana murra. Jippaasii wanneen. Akka boota tootii galataan alleema. Sodaa koon ilaalu eebba guutuun argaa. Akka murraatuuf naaf laattee. Amilee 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 amilee. Ee ee. Koi koi. Bakka lamatti mure adii sanii fi antinii qofa. Ee. Koi koi. Ee dhaamsa. Koi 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 koi. Tokko jira lamaanii teessu kottaa. Ee singaa kottaa. Kottaa kaa. Ahaa. Kala kala ni versi jedhe gimmaani jedha inni bahu wayya malee nama akkaataa akkamitti wanti ta'a. Awaan biraa akkasii. Guutaan dhuftanii? Alatti Kottaa iddoon jira. Dhugaa iddoon jira kottaa. Bakki lama dhugaatti jira. Ribee duubarra. Daraartu fidee dhimmi ta'uudha as kan dhibba. Kooyee fidaa dhufaara. Jaalanne maas hin taa'inati. Isheen maas hin taa'in jedhini. Seena seena seena. Seenaa seenaa. Ol seenaa guutaa. Seenaa.